Hin dhageessuuf sitti yaadu. Wannan kana jedhuuf jarattii kana yoo ati kalqiteetta ta'e maaf akka namaatti hin jiraachifne? Rakkoon jiru maal si fakkaate? Gaafii na gaafattee tokko. Gaafii keetti si deebi'a gaafii. Si mudannee hii. Waan si mudatu keessaa keessattuu nama haarawaa gara. Amantiitti akkuma amma mucaan amma mucaan sagantaa Usi kaa lasii deebisa. Waan haarawaa namoota gara wannaa dhufe keessaa gara amantaa dhufe keessaa ittiin na gaafatte. Jechuun salaataan wal qabatee zakaadhaan wal qabatee warra gartee salgangannaa qoteetanii birrii kan koo irraa kennaa nama jedhu jira. Salgangannaa qotee moo? Maali yoon kennu ramadaana keessa fa'a? Maa rabbi aga booluu koorraa maalaa ijaa qabaa kan jedhu jira. Egaa akkasii amma nama waan na qunname keessaa Gujii keessatti. Gujii keessaa namoota amantaa gara Islaamaatti dhufan na wajjin deeme gara biyya alaa hin deemne hajjii deeman. Hajjii eega deemeen booda achi geennee Beeytallaahi Haram. Ah, hajjii geessitee? Hajjii Ahaa, nama meeqa? Gara nama 40 50 gahan. Waa'ee hajjii beekuu akkuma kanaan geessite ati. Jadhaqanii haa gammadanudha. Akkuma abbootii gadaatii maanguddoota. Abbootii gadaatii? Abbootii gadaatii maanguddoota waggaa gara 10ti. Gujiidha. Maanguddoota gurguddaadha. Ka irra guddaa nu gaafate jara keessa abbaan gadaa maal jee manni kun mana eenyuti? Kaabaa. Kaabaa jedha. Mana rabbiiti kaa kun Beetullaahi Haram jedhama mana rabbiiti. Aboo abbaa boruu daaleettu nama guddatu dhufe. Abbaa biyyaatti dhufe, abbaa gadaatti dhufe akka nu dubbisu itti himi kaanaan jedhe. Eenyuun? Rabbiin achi keessa jira. Mana rabbii keessa jira jennaan. La hawla wala quwwata illa billah. Abbaa baruu daalee dhufe. Abbaa gadaa namni guddaan. Eshi. Nama guddatu dhufe na dubbisi jedhiin. Amma nama kana maalitti deebita? Na dubbisi jedhaa jedhe rabbiin. Eega mana rabbii jette mana rabbii dhufnee miti. As keessa jiranii. As keessa jiranii isaan ammas keessa jiranii. Nama guddatu dhufe. Abbaa gadaa Gujiittu dhufe. Koobbayi na dubbisi jedhiinii yaa. Maaluma goote maaluma jettee dubbifte. Gadi hin deebi'u jette moo gadi hin ba'u jette moo. As-su'aal sa'aba. Gaafiin akkanaa nama waan beeyne keessattuu nama ganaa haarawaa gara Islaamummaa dhufe deebisuu rakkisaadha. Yeroodhuma sana keessa waan si mudate tokko kan inni yeroodhuma sana waggaa 20 keessa natti fakkaatti wanta inni waan si mudate sana keessa namichi raaman uffadhu siin jedhe sunoo. Raaman uffadhu hin baafadhu surreeyye. Ihraama kafana adii kana uffatanii miti. Kafana adii uffatan. Baasii paantiillee surreellee shamiziillee. Baasii. Xawaafa goonaa. Aboo ani mana kiyya dhuftee si kabajee si bushee ati surree narraa baaftaa lukoo narraa baaftaa. Biyyaan baa fiddee biyya dhiirri hin jirre na fiddee qullaa na ooftaa. Ana takkaa. Imaan baafan ani Oromoon takkaa narraa hin baafne surree. Garriin narraa hin baafne. Sidaama keessa bu'ee loleera sidaamni narraa hin baafne garriin narraa hin baafne digoodiin narraa hin baafne sittu surreen narraa baasa. Argitan an bane. Waammate ishee. Hin waamatte amma ahun namicha kana itti himneetiin hin amansiisuun baay'ee akkasii miti bar namni gurdaan mootummaan ammas dhufe kunoo. Qullaa jira. Yoo san gaadaafiin illee bara san akka tasaa hajjee ture. Yoo inni hajjuu gaardiin isaallee walii hajjaniitti kun ila bara amma namichi kun kunoo mootummaa Liibiyaati ila kun ammoo kan Iraaqiit kun uummanni kun hundi ila surree baafatee jira. Abbaan fe'aa baafatu ana Oromtichi abbaan gadaa surree hin baafatu. Hin baasu kaa. Booda waan Maaluma wayya gaa. Booda hukmi gaafadhe. Maluma. Doktara bira bilbilee gaafadhe. Asitti bilbilte. Achumatti doktara Abdisha Kurfaa itti bilbilee gaafadhe. Waan akkanaatti nu qunname waan akkanaatti nu qunname jedhe. Jennaani akkasumaan isa ati. Surreedhumaan. Malaan irraa baaftanii hin tuqinaa. Alhamdulillah xiqqoosuma deemnu akkuma isaan jedhan san malumaan namni martu baafatee eska homaa sii godha abba anas sii kaaya as keenya malumaan irraa baafne booda shaanxaa keessa ijoolleen kaaya jenne akkasiin xawaafa geessee suutaan laalee akkasumaan arge wanni nama qunnamu baay'ee tokko ammoo maal nu godhe xiqqoo nama barate jara keessa nama barate. Nama barate herrega hojjete. Salaanni meeqaa taharamaa jenna 100,000. Salaata 100,000 kana torbaan tokkocha salaateera 100,000 kana dhahe 100,000 100,000 salaata waqtii tokkotti 100,000. Asraan 100,000 zuhuriin 100,000 asraan 100,000. Siddammar. Umrii ofiitii qoode. Siddammar umrii ofiitii qoode. Mee ustaaza mee koottaa jedhe. Aya. Ya geesse ka ayya fixe salaata kiyya. Ah, Boorana. Waa waggaa 7 kun Boorana. Aya. Waa waggaa 70 yaa fixadhe jedhe. Akkam kunoo laali kaanaan jedhe, herreega akkuma jiru lafa kaa'eera. በቀን 500,000 salaata. Guyyaadhaan salaata 500,000. Guyyaa lammaffaalee 500,000. 1,000,000, 1,000,000. Torbee tokko wanni ibaadaa waggaa 70 godhe. Jedhee salaata isaa umurii isaatii qoode. Kanaafuu Umurii ofii meeqa kaa'ee amma maal goona, harama amma namni harama deemaa maal goona, harama deema nu geessineerra jedhe. Umriin kiyya yoo jira waggaa 70, yoo achiin booda ammoo Jiraata itti boodeen itti fufa. Itti fufa, ammaaf ammoo nagaa. Waan akkanaatti suquun nama. Laa ilaaha illallah, mallooga. Rakkisaadha bargaafii nama garii. Akkuma walitti dhuftee gabaabaaf dheeraan. Gabaabaan kun hinaafee dheeraan kun kana dheeratee gubbaa gadi ilaale. Namni gariin bar seera malee iyyuu dheerate. Tasa dheerate. Gaafii gaafate. فما كبر السماء jedhe ol dheeratte. وما كبر السماء maal odeessaa? Maal odeessaa jennaan illee namni dheeraan immoo nama dhalaa ture, inni illee itti deebise gadi. كل قصير في النار, gabaabaan marti warra ibiddaa jedhameera. Ejji. Jedhaa jiru warri samaayii. Jedhaa jiru. Warri samaayii. Warri samaayii. Warri samaayii. Warri samaayii, warri gabaabaan hundi. Kan ibidda. Ibiddaati jedhamaa jira. Jedhamee odeeffamaa jira. Egaa namni bakka adda addaatti gaafii si gaafatu, gaafii humnaa oliitti ta'a, yeroo keessattuu warra amantaa adda addaa dhufu, haaraa warra dhufu kun gaafii si gaafatan gaafii yoonniiti. Maal barbaachisa? Hikmaa barbaachisa. Kanaaf Rabbiin Quraan ofii keessa dubbata. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Namni garii garii ajaa'iba namoota Rabbi waa kenneeftu jira. Deebii akkanaa hodhamna nama bira bilbiluu qabna gan. Nama hikmaa beeku jira. Amma tokko maal na gaafate gaaf tokko, situ caala moo Rabbitu caalaa naan jedhe. أعوذ بالله, gaafii maal na gaafata, Rabbi caala ka Rabbi anaaf silleen caala, namni wanni Rabbi wanni akkanaayyuu. Egaa Nama akkamitti kan si gaafate, amantii biraati? Kama amantaa irraa dhufeera, amantaa waaqeffataa irraa dhufe. Egaa maal na gaafatta, gaafii akkanaan gaafatamu iyyuu Rabbi maaltu waliin madaala jenna. Egaa maal waa si gaafadha jedhe. Fakkeenyaaf yoo Rabbi ajjeese horii du'aa hin nyaattanii? Laa, hin nyaannu. Ka ajjeese garuu eenyu? Rabbi. Ka ati goorraate hoo naan jedhe, hin nyaannaa jedhe. Egaa Rabbi kasi caalu ka Rabbi goorra'e hin nyaattu. Ka ati goorraate ammoo Akkamitti nyaachise? Akkamitti nyaachise? Atuuyyuu gorraan nyaadhe. Logic. Rabbi na ajjeese akkamittan dhiisaa? The question is logic. Eshi. Logikii barbaada gawdiidha. Amma gaa ani nama hikmaa wayittu asin dura waan akkanaa wayina himee jira. Shee Muniir jedhanii nama wayii gaafii gaafatanii, namni Shee Muniiritti himee jira asin dura nama. Egaa maal jedhee bakkanatti namichatu deebii deebisee fi anamma gaafii kana fide, namichi akka tasaa naf fide, akka tasaa. Amma fakkeenyaaf leenca beektaa jedheen, ee jedhe, leenci kuni ufii ajjeesee nyaata moo du'aa nyaataa jedhee gaafate. Lakki, ufii ajjeesee dhiiga dhuguu jaalata leenci. Sareen tunniin hoo, daalattiin tunniin jedhe. Sareen immoo waan du'ellee waan kufeellee waan argite lafaa fuudhaa nyaatti. Wama leenci fa'i dhiisee deeme. Atiin abbaan gadaa cimaan kun, namni akkanaa kun, kabajamaan Oromoo kun, sariin tana fakkaachuu fakkaat barbaadamoo leenca ta'uu si hojjenna, dhugaa naan jette, aboo leenca ta'uu naa wayya. Qaladhee nyaadha. Qaladhee nyaadha. Gaafiin kana fakkaatu amma dura dhufee jennaan Shee Ahmad Tooyidaa tokko gaafii addaa wayii deebisan. Isaan immoo maalan balleessee jedhe laa tura. Maalan balleesse? Waaqa gurraacha garaa garbaatti nama na. Rakkoo tokkollee hin qabu. Waa biraatti illee tokkotti illee hin amanu. Jennaani akkana akkanaa jedhee, du'aa faa nyaattaa jedhee naasaa isaa keessatti. Du'aa nyaattaa? Simoo Rabbi jira naa caala jedhe. Atuu qallaanan nyaadhee Rabbi na ajjeefnaan dhiisaa jedhe. Rabbitu na ajjeese bar, Rabbiin inni sis uume anas uumetu na ajjeese jennaan ayii asi jedhe, dubbiin bakkuma kana jedhe, gaarii jirta jedhe. Arraagessi loonii hin qabdu jedhe. Ati qalteen kennituufi jedhe. Waraabessi loonii hin qabu jedhe ala kana. Hayawaanni wanni agartee wanni beeyladaa ta'e beeyladaan ala galanu kuni. Warri Rabbiin rumichi hin qabu jedhe. Rabbiin jaraa qallaaniif haqqii jaraa nyaatti jedhe. Haqqii saree, haqqii waraabessaa. Jarri billaan billaas hin qabanu. Billaas hin qabu. Billaas hin qabanu jedhe. Loonis hin qabanu jedhe. Ati qalteen kennituuf jedhe. Subhaanallah. Subhaanallah. Haqqii jaraa nyaatti, haqqii harraagessaa nyaatti, haqqii rumichaa nyaatti, haqqii waraabessaa nyaatti, haqqii saree nyaattee jennaan. Innaan akkanaan jedhe akka jedhe namichi. Namichi kun numa hayyuudha jedhe. Numa hayyuudha jedhe haasaa hayyuutiin natti dhufe. Egaa daawwattoota keenya, sagantaan amma qabannee jirru mudannoo amma dura namni kun du'aataa daawaa keessatti waan nama mudatu. Daawaa keessatti waan hedduu nama mudata beekte. Warra godhus waa hedduu mudatu, warra daawaa godhu sanas. Warra daawaa lafa jedhee lafa taa'ee dhaggeeffatus waatu mudata. Du'aata kanatu yeroo baay'ee yeroo daawaa duraan hin baane, amma zabana kana xiqqoo si bara kana xiqqoo wayyaa'eera beekte. Daawaa wajjin wal qabatee waan deemaa jiru kun hundi. Maaliif jennaan, nutiin kun warra daawaa gochuudhaaf, ummata waamuudhaaf addunyaa kanarra jiraannu. Daawaa ambiyootaa, daawaa aslii sana gochuudhaaf, daawaa kana keessatti immoo waa hedduun nama mudata. Mudannoon daawaa keessatti nama mudatu kanaa kuni gara fuulduraatti illee du'aata keenya hin mudata. Maayyii irratti nama tokko gaaf tokko ka'ee daawaa godhe. Dhaggeeffachuuf baraati nama daawaa godhu ta'uu kan keessa dhaggeeffachuuf namni ulaagaa sii kennuu qaba. Naan namichi tokko nama guddaa bareedaa isaati dhaabatee daawaa godhe. Daawaa godhee daawaa isaa kana namni dhaggeeffate. Aboo, daawaa jechuun kana jennaan, lakkii jedhe, duraan afachumee hin gammadin jedhe. Maal jennaan, daawaa kana booddee waan ani ittiin galu jedhee tiraanispoortii nurraa fudhachuuf deema. Daawaa kana booddee tiraanispoortii nurraa fudhachuuf deemaa jennaan, hin beektu ati. FSR 2 qaba jennaan, ee laal kunoo kanaaf daawaan isaa akkana mi'aan jettuure jedheen inni kun immoo. FSR 2 qabaan bar jedhe. Aa, daawaan isaatuu kanaaf achi keessaa mi'aa jira jedhe daawumti isaatu. Godhi jedhe bu'aan mareef. Daawwattoota keenya, egaa sagantaan keenya sagantaa mudannoo daawaa wal qabatee kana fakkaataa. Jazaakumullahu khairan, ulfaadhaa.